Dhiisaa. Wuy! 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 Qaama kana wajjin jiraachuu hin barbaadu. Mee kana balleessite dhinatti fuula abbaa duratti. Wanta nu dhumneefi. Hin gammaddu. Tu dhageessanii hin gammaddu. Walii galaan jirtanii akkam taatu? Tole isa fiddanuu argineerra. Maaltu isin fide dhimmi keessan kun maali? Tolasaa miti mana kana deemee hin beekan. Tolasaa nama jedhamuuf jedhamee immoo jireenya koon dhabaa jira. Maaltu na fiigsisa bultii bara seenaa immoo maal isaan nama hawwisiisa? Maaltu na gube giiftii koo? Maal akkam bareeddi? Maal akkam bareeddi kun isa dhugaa? Baay'ee. Ol bira teessise inni attam ol jaallattu jedhee immoo gaafa maaliin natti deebisuu dadhabde ishee. Andi tolee tolee kun maali? Didaa malee dida jala dhaabadhaa fi gaaffii qabu jala. Yoo jettanii isin. Jaarsi jaarsummaa keessa jaarsi ergatee sanuu. Maali galgala kana miilla isaa ol kaasee sireerra ciisee haasa'aa bulan siniin jedha ilmi keenya kun. Egaa jaarsummaa immoo akkuma beektan kophaas ta'anii murteessanii. Kophaa taatanii an kophaa ta'u. Shaafe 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 nu wajjin dhuftaneeti. Ilaa akka jedhe Hacaaluu Hundeessaa kan nama nyaatu nu keessa jira.